Gotichi waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfiilaaleessaa waraana weerartuu piippii irratti fudhachuu itti fufuudhaan kibba bahaa Oromiyaa godina Arsii bahaa aanaa martii keessatti har'aa hagayya 16/2022 cibraan hambaa aanoolee barii barraaqaa lukkaalee diinaa irratti haxxee hidhuudhaan du'aa fi madoon adabee jira. Oduma wal fakkaatuun irreef gaachanni uummata Oromoo waboon tarkaanfiilaaleessaa waraana weerartuu piippii irratti fudhatu itti fufuudhaan waraanni Oromoo waboon giddu galeessa Oromiyaa bahaa Shaggar keessa socho'u aanaa dugdaa booraa magaalaa Maqii keessatti tarkaanfii diina irratti fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon magaalaa Maqii waajjira poolisii aanaa guddaatti seenuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo waboon tarkaanfii fudhateen waajjira keessa qubatanii turan keessaa shan ajjeesuudhaan sadii madoon adabee waajjira keessaa ari'ee baasee jira. Tarkaanfiilaaleessaa yeroo sanitti fudhateen waboon meeshaa waraanaa dabalatee wantoota waajjira keessa jiran dhuunfatee jira. Akka kanaanis qawwee IKM-9 rasaasa kilaashii 270 waliin mooraa diinaa keessaa dhuunfachuudhaan dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii taasisee jira. Godina Harargee bahaa magaalaa Awwadaa keessatti hidhaa fi reebicha dabalatee dararaan garagaraa uummata nagaa irratti humnoota mootummaatiin raawwatamaa jira. Dabballee fi milishaan gandaa waliin ta'uudhaan maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuutiin namoota hiraarsaa jiraachuu jiraattonni dubbatanii jiru. Akka jiraattonni magaalaa Awwadaa irraa yaada isaanii nuuf kennanitti gochi kun torbee kana gandoota magaalaa hedduu keessatti raawwatamaa jira. Addatti ammoo gandoota lama kanneen ganda Usmaanii fi ganda Yimar jedhamu keessatti hammaachuu dubbatu. Dabballee fi milishaan gandaa waliin ta'uun maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuutiin namoota hiraarsaa jiran humnoonni kunneen haadha ilmaanii Saadaa Xahaa jedhamtu obboleettii ishii Caaltuu jedhamtu wajjin mana hidhaatti eega darbanii guyyaa lama booda ilma ishii Galaanoo Mummee jedhamus hidhan. Haaluma kanaan hidhaa jumlaa dargaggoota hawwanii fi shamarran namoota sabboonummaa qaban irratti badii tokko malee raawwatamu itti fufee jira jedhan jiraattota keessaa kanneen dubbifne namoota hidhaman kanneen irratti poolisoonni yakkoota karaa raawwataa jiraachuu ibsanii jiru. Kana malees dabbaldoonnii fi milishaan gandaa mana namootaa irra deemuudhaan bahaa karaa eegaa akka waboon hin dhufne jechuudhaan namoota dirqisaa jiraachuu himan. Namoota karaa hin eenu jechuudhaan didan galgala tokkotti birrii 500 adabaa jiran. Duulli babal'ifannaa lafaa gamaa aanaa Boosaatii fi fantaallee bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa Finxaaleeyyii Amaaraan gaggeeffamu bifa haaraan cimee itti fufee jiraachuu jiraattonni himan. Babal'ifannaa lafaatiin cinatti kaayyoon bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraas ta'e kan garee Shawar keessaa fannoo karaa baaburaa Itoophiyaa fi Jabuutii jidduu deemu akkasumas daandii guddicha Finfinnee irraa gara Dirree Dawaa wal qunnamsiisu to'achuudha jedhanii jiru. Aanaa Boosaatii gareen Shawar keessaa fannoo guyyaa lama dura hawaasa nagaa irratti haleellaa banuudhaan lubbuu namoota torba galaafate ergama bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa galmaan ga'uuf socho'aa jiraachuu himan. Lafa qabiyyeen isii tan aanaa fantaallee taate qorkee jedhamtu irratti sababni isaan taappeellaa naannoo Amaaraa dhaabaniif daandii guddaa Adaamaa fi Dirree Dawaa wal qunnamsiisu irratti magaalaa naannoo Amaaraatiin bultu ijaarrachuu kaayyeeffatanii jiraachuu himan. Daandii kana qabachuun aanaa Boosaatii gandoota akka Addachaa, Burcataa fi Hulluqqoo jedhaman keessatti weerarri daangaa haala hamaa ta'een gaggeeffamaa jiraachuu jiraattota irraa odeeffannee jirra. Lafa aanaa fantaallee qorqee jedhamtutti Awuraa Godaanaa jedhanii maqaa jijjiiruun manneen irratti ijaarrachuus jiraattonni ibsanii jiru. Akkasumas aanaa Boosaatii ganda Hulluqqoo lafa Hayyaa Boollee jedhamtu irraa jalqabee hanga Tulluu Diimtuutti dhuunfachuu Finxaaleeyyii Amaaraa humnaan socho'aa jiraachuu jiraattonni ibsan. Jiraataan maqaan isaa akka eeramu hin feene tokko mootummaan naannoo Oromiyaa kan Oromiyaa bulchu otoo jiru lafti bulchiinsa isaa jala jirtu bulchiinsa mootummaa naannoo biraatiin qabamuun baay'ee nama qaanessa jedhee jira. Lafti bulchiinsa naannoo Oromiyaa godina Shawaa bahaa aanaa Boosaatii jala jirtu kun abboonni keenya duraan loon irra bobbaafataa turan wayitaa ammaa humna Finxaaleeyyii Amaaraatiin to'atamu hawaasa irraa fudhatamuu himee jira. Lafti bulchiinsa naannoo Amaaraan to'atame ganda Dadhachaa Haddacha keessaa bakka addaa Acharran jedhamtu ta'uu himan. Aanaa Boosaatii ganda Barcootaa keessaa immoo bakka addaa Siquu Kaayisoo, Mindaa ganda Qal'aa, Handoodee Garbaadii, Qaawoo Bibbisaa yookaan Qarsaa Abbaa Bunee jedhamuun beekamtuutu garee Shawar keessaa fannoo kanaan ergama bulchiinsa naannoo Amaaraa qabaniin qabamee jiraachuu ibsee jira.
Jiraatan biro aanaa bosota irraa dubbifne ganda borcotaa keessa lafa borcichaa jedhamu guutummaan guutitti hawaasa irraa kaasuudhaan humnoonni finxaaleeyyii amaaraa qotanii irra facaafachaa jiraachuu himee jira. Lafti kun karaa baabura Itiyoo Jabuutii cinaa ta'us eeree jira. Iddoon guyyoota lama dura gareen shoor keessaa fannoo nama itti ajjeese kun daandii guddicha Finfinnee Dirree Dhawaa geessurraa kiiloomeetira lama caalaa hin fagaatus jedha jiraataan kun duulli babal'ifannaa lafaa kun rogodaan ga'aa naaf hin taallee fi boosatiinis cimee kan itti kufe yoo ta'u qorkee fi karra dabalatee lafti hedduun humna finxaaleeyyii kanneeniitiin dhuunfatamaa jiraachuu jiraattonni himu. Osoo lafti qabiyyeenis naannoo Oromiyaa taate ajajaa bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraatiin weeraramaa jirtu mootummaan naannoo Oromiyaa callisee ilaaluun lumufachiiseera kan jedhan jiraattonni birmadummaa lafa Oromiyaa tiksuuf jalqabarratti mootummaan naannoo Oromiyaa itti gaafatamummaa qaba jedhan. Finxaaleeyyiin amaaraa kanneen mootummaan deeggaruun meeshaa ammayyaa gurguddaa hidhatanii hawaasaan lolaa jiru waan ta'eef saffisa cimaadhaan araddaalee aanaalee lamaan to'achuudhaan gara karaa baabura guddicha Itiyoo Jabuutii fi daandii Finfinnee Dirree Dhawaa wal qunnamsiisu to'achuutti ce'u jiraattonni ibsanii jiru. Xiinxaltoonni siyaasaa gaanfa Afrikaa waraanni waliin Itoophiyaa marii siyaasa qaamota hunda hirmaachiseen furmaata argata jedhe. Itoophiyaa tasgabbooyte kan daandii nagaa fi dimokiraasii qabattee ijaaruuf marii biyyoolessaa keessatti qaamolee siyaasaa hunda hirmaachisuun dirqama akka ta'e xiinxaltoonni hubachiisanii jiru. Oromiyaan handhuura siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa Itoophiyaa ta'uu wajjin wal qabatee dhimmoonni siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa Itoophiyaa keessatti adeemsifamu kamuu Oromiyaa hammachuu akka qabu hoggantoonni siyaasaa Oromoo fi xiinxaltoonni siyaasaa gaanfa Afrikaa ni dubbatu. Itoophiyaan nagaa harkachuudhaaf Oromiyaan dirree nagaa ta'uu qabdi. Yaada paartiilee siyaasaa qofa osoo hin taane yaada uummanni bal'aan yeroo garaagaraatti dhiyeessuudha. Mootummaan bilchiginnaa biyya Hambariin dirfamu waraana waggaa lamatti dhiyaatuuf kaaba biyyattii humnoota Tigraay wajjin adeemsisaa kan ture yoo ta'u Oromiyaa keessatti ammoo waraana bilisummaa Oromoo waliin waggoota 4 lixa biyyattii ammoo hidhattoota Beenishaangul Gumuz waliin wal waraana adeemsisaa jira. Wal waraansa Itoophiyaa kan gaagaama namooma hamaa dhaqqabsiisee fi ammaas dhaqqabsiisaa jiru deebisuudhaaf Yuunaayitid Isteets dhaabbata mootummaa gamtoomanii gamtaa Awurooppaa, gamtaa Afrikaa fi Keeniyaan sochii bal'aa taasisaa jiru. Gamtaan Afrikaa waraana Itoophiyaa araaraan xumuruu fi Afrikaatti nageenya waaraa fiduuf adoolessa 26 bara 2021 pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoo ergama addaa gochuun muude. Yeroo adda addaatti dhibdee Itoophiyaa eeguuf dhiibbaa uumaa kan turte Ameerikaan ammoo ergamtoota 3 jechuudhaan Jeeffarii Filtimaan, Daavid Saatarfiildii fi Ambaasaaddar Maayik Amar muuduun ishii ni aratama. Biyyoota ollaa Itoophiyaa keessaa ammoo Keeniyaan rakkoo Itoophiyaa mariin furuuf biyya tattaaffii taasisaa jirtuudha. Xiinxalaa siyaasaa Dr. Awwalaloo waraana waliin Itoophiyaatti xumura gochuuf mariin siyaasaa barbaachisaa akka ta'e ibsuun tattaaffii Keeniyaan taasisaa jirtu abdachiisaadha jedhe. Mariin biyyoolessaa hunda hammatee ammoo rakkoolee bu'uuraa biyyattii furuuf akka danda'u Dr. Awwalaloo ibsanii jiru. Mootummaan bilchiginnaa dhibee adda bilisummaa uummata Tigraay waliin qabu karaa nagaan furachuudhaaf bakka buutota mari'atan ifa kan godhe yoo ta'u TPLF gama isaatiin maricha irratti hirmaachuudhaaf qophii ta'uu ibsee jira. Mariin humnoota lamaan jidduutti adeemsifamu kana irratti TPLF hoggonamummaan Keeniyaatiin haa raawwatamu yoo jedhu mootummaan federaalaa ammoo hoggonamummaan gaamta Afrikaatiin akka adeemsifamuu qabu ibsee jira. Gamtaan Afrikaa tibbana ibsa marsariitii isaa irratti maxxanseen mootummaan Tigraay fi mootummaan federaalaa gidduutti mariin kallattiin adeemsifamee jira jedhee ibsus dubbi himaan mootummaa Tigraay Geetaachoo Raddaa oduun akkasiin uumame odeeffamee jechuun haalanii jiru. Mootummaan Tigraay mootummaa federaalaa wajjin mari'achuuf haaldureewwan akka bu'uuraalee misoomaa deebisanii ijaaruu humnoota amaaraa Tigraay keessaa baasuu fi daangaa Tigraay bakka lolaan dura turtetti deebisuu akkasumas humna ittisa Tigraay mariif dhiyeessuu dhabuu fi yakkoota raawwatamaniif itti gaafatamni akka jiraatu kan jedhan kaa'ee jira. Xiinxalaan siyaasaa Afrikaa baafi ba'aa giddu goleessaa kan ta'e Abdurahmaan Sayid qaamoleen lamaan qaama isaan marsiisu irratti waliin galan taanaan mariin araaraa gaaffii keessa gala jechuun ibsanii jiru. Hoggonaan Koongiras Foor Soomaalee Kaawusis Ahmad Hassan immoo waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kufaatii ijaarsa mootummaa irraa kan madde akkuma ta'e kufaatii dimokiraasiitiis jedhee jira. Profeesar Iskeel Gabbisaa gama isaaniitiin xiinxalaa 71 dura Addis Istaandaarditti irratti barreessaniin waraana waliin Itoophiyaa xumuruuf gidduu lixinsi hawaasa idil addunyaa barbaachisaadha jedhan. Waggoota 4 darban keessatti Itoophiyaan abdii cehumsa dimokiraasii isa guddaa irra gara jeequmsaa fi waraanaatti ceete kan jedhan Profeesar Iskeel Gabbisaa hoggansi cehumsa siyaasaa karaa irraa maquun waraanaa fi walitti bu'iinsa biyyattii keessatti akka babal'atu taasisee jira jedhan.
Hoogganaan paartii koongirasii federaalawaa Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa marii biyyoolessa Itoophiyaa qaamota siyaasaa hunda hin hirmaachisu taanaan bu'aa qabeessa ta'uu hin danda'u jechuudhaan himan.